Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune, akkam jirtu hordoftoota naatoo Walloo YouTube? Jirra jirtu, bagara deebiin gara chaanaalii kanaa nagaan dhuftan isiniin jecha, warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe godhuun maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Hordoftootaa fi qaqqaaliiwwan maatii chaanaalii naatoo Walloo, jirra jirtu. Chaanaalii kanarratti akkasuma barnootalleen kan argattan, akkasuma waa'ee hedduu jechuudha, seenaa Walloodha, akkasuma oduulee garaagaraadha, haala yeroo irratti jechuudha kan isin biraan ga'u ta'a inshaallah. Ammaaf viidiyoo akkaataa editing itti godhan, akkaataa YouTube itti banatan, akkasuma Google Chrome akkaataa itti seenan, akkasuma YouTube Studio appiiwwan garaagaraa hedduutu jira. Appiiwwan nama fayyadan kan namni hin beekne, namni hedduun fayyadama isaanii hin beekne, appiiwwan garaagaraa kan isin barsiisu tahaa. Chaanaalii kee kana subscribe godhaa isinin jedha.